har'a hedduu aareetiin jira jechuudha. Harmee kiyyaatiin immoo biyya Arabaan deebi'eetaniin hin jedha. Yeroo baay'ee yeroo ani biyya Arabaa deema jedhu harmee kiyya dhaga'uu hin feetu jechuudha. Amma maal akka isheen jettu walumaan ilaallaa hin boossi ta'ee deeminaan jetti ta'ee hin beeku. Anis immoo hin beeku maal akka isheen naan jettu. Yoo isheen boosse garuu ani hin beeku dhugaa ani hin danda'u. Anis waan an bo'u natti fakkaata. Mee walumaan ilaalla maalumaafu waan harmeen kiyya naan jettu biyya Arabaatti deebi'i moo hin deebi'in akka isheen naan jettu jechuudha. Waan hello amo. Akkam nagaa keeti? Galata Rabbii irraa akkam nagumaa? Nagaa galata Waaqa maal abbaa kee babbaddeen ta'a? Hin badne jirraan sintu wadeedheessa dandattaniidha. Kaleessa galgala bilbili kee biizii naan jedha. Immaa koon barbaadeera. Immaan qofa mana jiru? Immaan koo mana jirti. Itti sii laaddu. Abbaan koo? Abbaan koos jiraam. Maaniree sagaleen kee gadi buutuu asheenoo? Maali iddoo akkasuma daami? Ani gabaabtuu waan hin ta'eef. Ishi immaa kootti naa kennime? Tole haa ta'u. Hello. Hello imma. Fayyaadhaa furnuu? Nagaa galata Waaqa akkam nagaa keeti immoo? Nagaa galata Waaqayyoo fayyaa keetii jirta? Jira galata gooftaa akkamatti nagumaa jirta? Nagaa galata Yesuus dhibeen tokko hin jiru ani nagaa kooti fayyumadha ati fayyaa keetii? Fayyaa kooti galata Waaqa ishoo dhibeen sirraa fagaattu akkami jajjabaatta? Dhibeenyuun qabu galata Waaqayyoo jiruuf jireenya akkamiidha? Bareedaadha hundumti isaayyuu akka ajaa'ibaa jireenyi Itoophiyaa. Sitti tole miti? Baay'ee natti toleera tooftee na argite maal jetta? Nan dhufa kaa guyyaati kootu jettetti dhufeensi arga kaa rakkoo maal qabaree jaartiiko? Ishi bakka amma biyya Arabaa deemeen immaa? Achi deebi'een immoo ji'a 5 olii si bira taa'a. Ammas achi deebitee ceete immoo? Madaamiin kun na waamaa jirti erga gidduu kanaati kootu naan jechaa jirti. Anmoo asumaan otoo isin ittiin dawwalii yoon deeme immoo bakka hinnaata je'eetaniini achi ga'ee masii dawwaluufan ture yaa'u piroosesii hin qabu ani zim je'ee ma deemu kaffaltii hin qabu homan qabu akkuma kanaan duraa zim je'ee deemuu ture. Maaloon talaqqoo maalan si godheera mooti egaa biyyi isaa nagaadha mitiiree maalimmoon si godheera maaloon talaqqoo du'uma kee ergu jetteeti du'a kooti baqatta yoo ta'e malee maanni furnoo ati achi dhaqxa ani immoo toon du'e egaa otumaa walawwinuuti waa dhuftamoo deemaa dhuftamoo akkamidha goota gaa moo sirmaa boocha kooti dhabdaati. Maal isallee maal taatee duutammaa maal? Nan dulloome kaa maanni kanarra maali aree dulloome kaa maanni yeroon ga'ee kaa kaata yeroon dhufeera maannan akkas jettu. Bakka imma maalumaaf waan jireenya asii baay'ee natti tolaan jiru waan ta'eef nan deema natti tolaan jiru baay'ee bakka jireenyi baay'ee widdiidha jireenyi magaalaa akka achii miti waan ta'eef deemee hojjetadhee ufuun barbaada. Isa immoo as koottuuti furnoo koo. As koottuuti wanti jiru guuteedha waanuma jiruun jiraatta malee hin deebitee lammaffaa wajjin naqxu maala isa duraa isi cololi'ee doosin qufii na dhafe ammas immootuman kanarra jiru ammas otoo deebitee ceetee akkamidha anaaf galgaladha amma guyyaan seeyini wanta deemtu lammataa hin qabdu garuu dhuguma waaqaaf lammati hin bareedu waan hin bareenne lammaffaa ce'uun kee koottu asumaasuma koottoo ta'uu baate. Malee deebiin jette ishi abbaa koon gaafa asammoo ergatti deemmoo abbaa koo gaafa yoo abbaa koo ishii jeenan deeman. Sayyo abbaa keetti ishii jedhamti abbaa malkitu. Abbaa malkitu. Intalli kemii Arabaan deebi'ee saniin jetti kaala koottumee walii isaa bari. Jecha dubbisimee Ababa. Abba. Ayyaayirta. Naguma fayyaa keeti. Fayyaa akkamiirta? Nagaa galata Waaqa akkamatti fayyaa jajjabaatta? Haala
Waaqayyoon garuu nagaadha maal jechaa keetti akka oduu tokko qabdee jiranii. Ayyaana hamman taa'urraa amma hojii ammatti hojiin takka illee waan hin eegalleef hamman taa'urra biyya Arabaa yoon deeme maal ta'a firii deemamaa madaamii koo irraa eeyyama fuudhee dhufee jennaan immaan koo hin deemtu naan jette jennaan abbaa koon gaafa'aan jedhe. Haalgoodhaan dalakoo maalaala isaati jireenya achi waddeessitti ta'e kootu horiin jirti namni jiran sii farramna manni jira maala rakkatte amma kana horii koo ta'e manaa koo ta'e lafaa koo ta'e jira maali ammooti. Bakka abbaa isinii isa ijoolleetti barsiisaa ijoolleetti guddisaa ani magaala taa'uun barbaada waan ta'eef magaalli keessi baay'ee ulfaata haqee xiqqoo mallee hojjedhee dhufa waggaama bakka yoo akkam ta'e waggaama lamitu hojjedhee dhufa. Waggaa lamaa tiyoolittan amma jireenya keessoo hin jira maala goota. Bakka walumaa galaati ani ko zim je'ee deemuuf iyyuun ture abbaanii natti hin qabaminaa je'een malee ani zim je'ee mayyuu nan deema bakka waan an deemu waan an hafu miti. Ko maal jechaa keeti. Bakka barbaadeen jira abbaa deemeen xinnoo je'ee dhufa. Qilleensi isaa bakka. Waan deemtuuti waan horiin jira lamni jira manni jira magaalota irra jiraatan moo. Baadiyyaa ammoo bakka natti hin tolu ka abbaa maali magaala guddoo keessaa dhufeenanii baadiyyaatti galaare. Kootu magaaluma guddaa jiraat ta'e. Naannaa faaree amma. Eshi bakka eshi nan hafas ammoo tolee. Tole nagaa ta'e fayyaa siyaa godhu waan kootu. Eshi tiraanispoortii naa erge abbaa. Eshi bakka naa erge amma lakkoofsa akkaawuntii bor erga naa ergi nan dhufa simbira akka nan nuffine boru. Eshi bakka nagaa naa ta'iyye tole. Tole fayyaa naa ta'e atis naa jiraatu. Tole atillee naa jiraadhu umurii naa dheeradhu. Ameen. Atis naa jiraatu. Eshi oolmaa gaarii siif haa ta'u. Eshi oolmaa gaarii siif haa ta'u nagaaf nageenya siif haa buusu. Ameen ameen amootti laa'u abbaa. Eshi kan kenna nagaa jiraatu dalagaa waaqayyo nagaa siyaa godhu. Ameen. Dhibeen tokko illee hin jiru galanni waaqayyoof haa ta'u waan tokko rakkoon tokko hin jiru. Amoo. Argitanii garaagarummaa haala gaafii garaagarummaa maatii ofii jechuudha. Toles bades kootu baadiyyaatti galiituma dukaana taa'e malee biyya ormaatti hin deebitu yookiin immoo mana ormaatti hin deebitu jedhu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani garuu otoo akka tasaa ta'ee madaamiin koo otoo xiqqoo sodaachuudha baadhee jechuudha. Sababuma wayyaafaa akkas gateefaaf sodaadhe malee dhugaa dubbachuuf maatiin kiyya akkas jedhu jeetii yaanneen ture ani garuu maatiin kiyya aqii waan naan jedhan yoo dhaqxinullee gargaarta ofillee gargaarta waan naan jedhan natti fakkaata ture jechuudha. Garuu isaan deebii akka kanaanaa deebisanii kooxasuma baadiyyaa nufaana taa'ee jedhanii ani tiraanspoortii illee hin qabu konnaa ergennaan si erganaa jedhe abbaa kiyya jechuudha. Dhugaa dubbachuuf garaa kun na raafame dhugaa waaqan siniin ja'a maaliifi namni hansaarratti yoomiyyuu yoo ta'e jechuudha kansaa akka bineensi nyaatu hin barbaadu jechuudha. Otoo alagaanii jiraadhu siin hin jedhu jiraadhu taa'ii gaa'ila dhaabbadhu ilmoo godhadhu jireenyiin dhufaa hin dhumaa siin hin jedhu namni jechuudha. Garuu han ofii immoo eebotanis beelahanis waan argattee waan yoo nyaatte nyaadhu yoo dhabde rafii nufaana jiraadhu namaan jedhu jechuudha. Inni ormi immoo haati ormaa immoo laale koottu hojjedhu humna namaa dafqa namaan quuftu koottu hojjedhu namaan jetti jechuudha. Yaani dafqa namaarra darbeeyyuu hanga dhiiga namaa xuuxuurra kan ga'an jechuudha. Garaagarummaa yeroo jalqabaaf maatii kiyya piraankii godhe jechuudhaan piraankii jedhee ittiin himne piraankii hojii immoo na arrabsu waan ta'eef hin sodaadha. Yaani maqaama piraankii jedhamuyyuu hin kaasu sobeetanii guyyaa biraa
lakki anoona nafee lakki haalli naa mijatee jiran ja'a malee yaa wanti hin jedhu piraankii jennaan abbaan kun arrabsa ilmaan kollee na arrabsiti jechuudha maaliif inni ati waan ta'eef dhuguma itti laaffiseen malee zarraaf nan deema toon jee dhuguma boosi waan ta'eef gadi qabeen akkasitti hime jechuudha isuma dhugaa baay'ee dhugaa maatii fi waaqayyo umurii namaaf haa dheeressu isiniin jedha hordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota kiyya xiyyaarriyyuu narra naanna'aa jira garuu dhugaa achina fufu achuna yaada ta'een beeku malee viidiyoon koo yoo isinitti tole laayikii naa godhaa sheerii naa godhaa sabskraayibiis godhaa isiniin jedha turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.